Akkam jirtu hordoftoota keenya, hordoftoota gonfoo miidiyaa. Oduu ammeetiin immoo biyya Itoophiyaa keessatti ji'a onkoloolessaa kana qaala'insi jireenyaa parsantii 11 oliin gadi bu'eera jechuun mana maree keessatti muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmad dubbataniiru. Egaan wanti kun yoo dhuguma ta'e wanta baay'ee nama gammachiisuu fi wanta baay'ee namatti toludha. Garuu immoo hawaasa keessatti gaafa ilaallu haalli amma keessa jirru haala kanaan qaala'insi jireenyaa gadi bu'eeraa isa jedhu wal nu gaafachiisa. Sababiin isaa amma haala keessa jirruun qaala'insi jireenyaa waan dabalaa jiru fakkaata. Innis immoo bara kana keessa mootummaan daballii mindaa akka godhe beekamaadha. Garuu immoo daballii mindaa sun utuu nama tokkoofuu hin kaffalamiin namooti garaa garaa iddoo garaa garaatti meeshaa irratti gatii fi wantoota namni fayyadamu irratti karaa garaa garaa gatii dabalaa jiraachuu isaanii ni beekna. Mana kiraa fi wantooti suuqiidhaa bitanii nyaatan hundumaa irratti gatiin tokko tokkoon dabalaa jiraachuu namni kamiyyuu ni beeka. Egaa dhugaasaa yoo ilaalle qaala'insi jireenyaa kun dabalaa jiraachuu fi hir'isaa jiraachuu isinumtuu hordoftooti keenya ni beektu jennee asumarratti isiniif dhiifna. Inni kan biraan biyya kana keessatti ammayyuu nageenyi akka bu'u nagaa kan barbaaddan balballi nagaa banaadha jechuun dubbatani. Dhugaadhumatti biyya kanaaf wanti barbaachisu waan hundumaa caalaa nagaadha. Nagaan jiraannaan wanti hundumtuu jira. Nagaan jiraannaan beelli hin jiru. Nagaan jiraannaan waan hundumtuu quufadha. Isa kanaaf namni kamiyyuu biyya kana keessatti nagaa buusuudhaaf hatattaafatuun dhaamsa keenya. Iddoo garaa garaa kan jirru biyya kana keessatti nagaadhaa fi misooma irratti yoo xiyyeeffanne biyyi keenya isa misoomaa jirtu caalaa ammayyuu guddachuu ni dandeessi jenna. Egaa hundumti keenya kan beeknu biyya kana keessatti bara baranaa keessa oduulee gammachiisaa baay'eetu ture. Innis immoo hidha laga Abbayyaa bara dheeraadhaaf hojjetamaa kan turee fi humna baay'ee kan fixaa ture bara kana keessa eebbifamee namni kamiyyuu gammachuusaa ibsachaa ture. Kun dhugaadhumatti baay'ee wanta nama gammachiisuu fi wanta baay'ee namatti toludha. Haa ta'uyyuu malee pirojektii guddaa kana biratti immoo nageenyi utuu bu'ee biyyi keenya kana caalaatti misooma guddaa argatti jennee abdanna. Egaa waraana kana dura ture irratti miidhaa guddaan akka qaqqabaa ture ni beekna. Namni baay'een miidhama guddaa keessa tureera. Egaa Waaqayyo nagaasaa haa buusu. Waaqayyo ammayyuu biyya keenya araara isaatiin haa ilaalu jenna. Namni Waaqayyo raajii Masarat bara kana keessaa Waaqayyoon ji'a fulbaanaa irratti yommuu kadhachaa turanitti waa'ee biyya kanaa wantoota gurguddaa irratti mul'ata arganii dubbatanii Waaqayyoon immoo kadhachaa turani. Innis immoo biyya kana keessatti balaan garaa garaa akka qaqqabu haasa'aa turani. Egaa Waaqayyo immoo oolchaadhaa. Namni Waaqayyotti amanatee namni harka isaa Waaqayyotti kennes akka oolu dubbataa turani. Maarreegaa biyya kana keessa namni kamiyyuu akka amantaa qabnutti Waaqayyoon haa kadhannu. Waaqayyoon araara haa gaafannu. Lafa keenyaaf, dhaloota keenyaaf, biyya keenyaaf araara Waaqayyoon haa gaafannuun dhaamsa keenyaa, dhaamsa gonfoo miidiyaati. Egaa akkuma kana duraa xiinxalaan siyaasaa Jawaar Mohaammed dubbachaa ture biyya kana gara fuulduraatti gara misoomaatti kan butuu danda'uu fi kana caalaa kan geeddaruu danda'u araaraa fi nageenyaadha jechaa turani. Dhugaadhumatti nagaan hin jiru taanaan misoomni hin jiru. Nagaan hin jiru taanaan hojiin hin jiru.
nagaan hin jiru taanaan dhalootatu dhukkubsata. Nagaan hin jiru taanaan lafti keenya nagaa dhaba. Isa kanaaf ammayyuu qaamni kamiyyuu waliin ta'ee biyya kanaaf nagaa haa buusuun gamanumaan dhaamsa keenyaa dhaamsa gonfoo miidiyaati. Egaan hordoftoota keenyaa Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Waaqayyoon waliif haa kadhannu. Biyya keenyatti araarri Waaqayyoo akka dhufuu fi Waaqayyo biyya keenya ji'a araaraatiin akka ilaaluuf Waaqayyoon haa kadhannu. Gara Waaqayyootti haa deebinu. Namoonni callisnee Waaqayyo irraa galagallee wanta ulfina Waaqayyoof hin taane gochaa jirru kamiyyuu gara Waaqayyootti haa deebinu jenna. Waaqayyo biyya keenya haa eebbisu. Waaqayyo Oromiyaa haa eebbisu. Waaqayyo Itoophiyaa haa eebbisu. Waaqayyo Afrikaa haa eebbisu. Waaqayyo addunyaa haa eebbisu. Nagaan lafa keenyaaf, nagaan hunduma keenyaaf haa ta'u. Eebbifamaa yeroo gaarii qabaadhaa.